Abrahaamis waaqayyo gaafa manaa baasee ijatti gochuu barbaade maal jedhee si wajjinan ta'a warra si salphisan nan salphisaa birri akkanaan si kenna xiyyaara si kenneera wattaadara si kenneera hin jenne ofii koon si wajjin taa'e seerumaa boqonnaa 12 lakkoofsa 4 ilaala ilaamee dhihennaani warra si eebbisan nan eebbisa warra si abaaran nan abaara ofii kootiin si wajjin taa'e Yesuusin maal jedhe hamma dhuma baraatti guyyaa hundumaa isinii wajjinan taa'e Maatoos irratti maal jedhe an akka ijoollee abbaan qabneetti kophaatti isin hin dhiisu akka joobirri cuucota isaa koochoodhaan walitti qabu koochoo koo jalatti walitti isinii qaba abeet amiin jedha raajichis maal yeroo raaju maal jedhe Isaayyaas boqonnaa 49:15 irratti akka jedhe waaqayyoodhe an sin irraanfadhu ameen haati mucaa ishee sadeessu yoo irraanfatte illee sin irraanfadhu ilaalime barru harka kooti irrattanii si caaffadhe achuma Isaayyaas 43:4-5 irratti maal jedha abidda keessan dabartaa hin gubattu Amin jettani bishaan keessan dabartaa si nyaatu sababiin isaa si wajjinan jiran Isaayyaas 43 lakkoofsa tokkoof lama dubbiftan gaaffii isinitti ta'a nama tokko maqaa lama waama nama tokkicha maqaa lama waama nama tokkicha mattaawaqiyaa lama waama mattaawaqiyaan itti waamumaan Isaayyaas 43 lakkoofsa tokko nama tokko maqaa lama waama maqaa duriif maqaa amma garuu yaa Yaaqoob yaa Israa'el waaqayyoon si uume ni si tolchee ani si fureera hin sodaatin ati kan kooti jedhee maqaa keetiin si waameera ameen yaa eenyu namichi kun Yaaqoob eenyu Israa'el eenyu ilaali Yaaqoob maqaa hin jijjiiramnedha Israa'el maqaa jijjiiramedha amma garu sekan bisi bantosh la gifad amma garu sakale sam saden gadabit Yaaqoob kan taates dhagay Israa'el kan taates dhagay waaqayyo urgaa qaba amen waaqayyoon si uume inni si tolchee ani si fureera hin sodaatin ati kan kooti jedhee maqaa kootiin si waameera yommuu ati bishaan keessa adeemtu amma garu yaa Yaaqoob yaa Israa'el waaqayyoon si uume inni si tolchee ani si fureera hin sodaatin amen inga amma garu yaa Yaaqoob samal intaan san jijjiiramne amma garu yaa Israa'el ya samal taate jijjiiramte na dhagay amen isa kaleessaas miti isa dhengaddaan miti Yaaqoob mataate kan dhufte har'a waa dhagay amen amen jettanii ani Israa'el jettee immoo amantee kan jirtu amma waa dhagay waaqayyo kan jedha ani si fureera amen maal hin ta'in hin sodaatin ilaalime amma kana geeffadhu abiddi jiru kun akkati milkooftummoo akkati milkoofneef bishaanni jiru kun akkati milkooftummoo akkati milkoofneef lakkoofsa 5 dubbisee bantoosha waa inni kun ilaala ati ana duratti gati jabeessaa fi ulfina qabeessa waan taateef waanan si jaalladhuufis qooda lubbuu keetii saba warra kaan dabarsee nan kenna harka ol naa fuudhe wanti badu ati milkaay aminin keessan hin taane wanti cabu ati milkaay meeyyaati ani milkaa'ummaaf hin uumame jedha qooda lubbuu keetii nama biraan kenna malees hin kennu ilaalime sunis nama atis nama sunis ji'a 9 garaatti baatame atis akkas sanas waaqayyo tuume kanas sis waaqayyo tuume garuu sin jaalladhe aminin jettanis abidda keessan si dabarsaa bishaan keessan si dabarsaa lafa yaadde milkaa'ummaa kanaan sin ga'a ittuma raajinaan jedha afur qulqulluun milkaa'ii maqaa Yesuus maali akkamitti dubbadhu laata milkaa'ii maqaa Yesuus ilaga waaqayyo akka jedhinnaan jedha lafati yaadde kanaan si ga'een faarfannaa galataa si faarfachiisa lafati yaadde kanaan si ga'een si galateeffachiisa nan dabarsa abiddicha nan dabarsa bishaanicha qooda lubbuu keetii jedheen warra kaanan kenna mee mataa raasaati anoo waan ta'uudha iyyaatee dhaamesi maaliif kana godhe hojjettani waaqayyo akkati milkooftu fan hojjedhani mana kee milkaa'ummaa jireenya kee milkaa'ummaa okay gara member itti qotu nufame lafa waaqayyo isinii yaade sana ga'uun barbaaddu hin barbaaddu yoos abdiin kutatina cheekartu waan dubbachuu barbaada yoos maal hin ta'ina
namni abdii kutate mo'amaadha. Mo'amaadha. Namni Waaqayyoo geggeessaan Israa'eloota Solomoon Daawit yoo ilaaltanii macaafa seenaa baraa isa duraa boqonnaa 17 lakkoofsa 23 fi 26 yoo ilaaltanii wanti tokko otoo isaaniin ta'in abdii isaaniif kennameef galateeffatan. Maaliin jedhe? Abdii maqabaniif galateeffatan. Homtuun taane abdii ma jiruuf galanni Waaqayyoof haa ta'u. Jedhame jecha kan abdii ma jiruuf jedhame galanni Waaqayyoof haa ta'u dhabe. Homtuutu hin ta'in wanta tokkotu abdachiifame. Akka jennami kun lafaa ka'ee gaafa numa sagalee abdii kana dhaga'ee yennaan garaa koo nana'e. Wanti ta'e hin jiru. Maa yennaan an abdiin qabaa. Abdiin ofuma isaatii qaama of danda'uudha. Namni yeroo hundumaa kan inni du'u yookaan kan inni salphatu waa dhabee miti. Yeroo abdii kutatudha. Al tokko namni abdii kutannaan hin jiru. Al tokko namni abdii kutannaan keessaa galeera. Nama abdii kutataan lafa yaade hin ga'u. Nama abdii kutataan nama hin ta'u. Yeroo baay'inaan dubbadha amma nama fooqirra lafa dha'u lafa ga'ee du'e mootu lafa ga'ee du'e jettanii yaaddu. Maa jettanii? Utuu lafa ga'initu bakka hidhee machitti du'e. Hin geenye bar. Namoonni baay'een akkas sichi maaltu naa ta'a. Kana booddee maaltu Waaqayyo abdii siif kenna. Inni Waaqayyo si abdachiise akka raawwatuuf ati abdii kutachuu hin qabdu. Namoonni baay'een abdii kutatoodha. Dhugaan siniin jedhe hin faarfannaa hin jiru. Hin karannaa hin jiru. Amma baay'een keessa waa dhufta Waaqayyo sana eebbisu garuu abdii hin qabdan. Abdii hin qabdan. Dhaqima wanta ta'u ilaalaadha malee waatu naa ta'a miti. Lafa onaa irratti waa argaa jira. Waaqayyo suma galateeffachiisa. Suma mataa kee kana. Abdii Waaqayyo kenne amanamaadha. Miticha kana duukaa jedhame. Abdiin Waaqayyo kenne jedhame. Amanamaadha. Waan nama dhibu hojii ergamootaa boqonnaa 2 lakkoofsa 28 irratti olaaltan namootatu tarree xinnoo tokko irratti waa dhugaa bahu. Daawiti gaafuma waamamu Waaqayyootu namni katamaa jiru lafa hoolaatii dhaqee waame. Beekaadhaan. Amiin jettanis. Beekaadha Waaqayyo. Lafa hoolaatii gaafa waamu wanta tokko hin goone Saamu'eel waa kiisiin keenya. Dibatuma baatee dhufe mataatti neqee sokke. Lafa hoolaatii dhufe inni kun dibee sokke inni sun dibamee lafa hoolaatti deebi'e. Mini maddis nagarelle. Inni lafa hoolaatii dhufe dibamee sadaqe. Lafa hoolaa. Inni dibees dibee biyya dhufetti deebi'e. Maaltu ta'e mee? Maaltu ta'e? Inni dibamee eessatti deebi'e? Raamaayitti deebi'e. Inni dibee moochi deebi'e. Garuu Waaqayyo maal taataa'e? Mootii taataa'e. Amma Daawit jira, Saamu'eel jira, Daawit jira, dibati jira, sagaleen jira. Sagaleen jiru sun maal jedhaa? Mootii taataadha. Dhagaarti miti? Mootummaadhaaf dibame, mootii ta'uuf dibame eessatti deebi'e? Lafa hoolaatti deebi'e. Amma kan hafe abdiidha. Ameen. Maal taataa? Mootii taataa. Kan hafe sagalettii kanaadha. Inni dibe maal ta'eera? Sokkeera. Inni dibame yoo sagalichi jira. Harka ol naa fuudhi. Sagaleen kun fuula Waaqayyoo siifa jiraatu. Abeet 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 abeet. 26 lafammaa kanatti maal jedha beektaa? Abdichi amanamaa ta'e fuula Waaqaa jira. Abdichi maal ta'e? Amanamaa ta'e. Abdiin sii galame kun amanamaa ta'e siifa jiraatu. Daawit lafa hoolaatti maal ta'eera? Saamu'eel biyya dhufetti maal ta'eera? Abdichi garuu amanamaa ta'e hafeedha. Sagalee Waaqayyo maal jedha? Waaqayyo ofii isaa waan hin kaanneef jedha. Dubbiin isaa bara baraan maal ta'e hafa? Amanamaa ta'e hafa. Waaqayyo ofii isaa hin kaadu. Abeet abbaa isaan beekuun ergaa kana harkaa fudhadhu ammas. Waaqayyo ofii isaa hin kaadu. Ati kan isaati mitiiree? Fakkaatti isaati miti? Isa sitti dubbate siif raawwatu. Namoota baay'eetti kan gaaffii ta'e mootiin si godha jedhee dibee eessatti isa deebise? Lafa hoolaatti isa deebise. Amma Daawit mallattoo jechuu qaba. Abdii sana irratti. Isinis akkas Waaqayyo inni abdii isinii kenne haa eebbifamu. Abdiin kutatinaa. Ameen jettanis. Raamaayi iddootii ka horii waggaa 7 taa'e. Qaaluu isaa iffatsam. Agartaniitu waan nama dhibu macaafa dubbiftan immoo
guyyaa filannoon geggeeffame Daawit Raamaay iddootti ka'uritti mootii ta'e. Ameen. Agartanitti namni yeroo filannoon geggeeffamu aanaa isaatti filamee dhufa miti baallama. Akkamitti seeruma isaati seeruma aadaa Israa'elootaati. Aanaatti filameetu biyya isaatti filamee gara paarlaamaa dhufee teessuma argata. Kanaaf Daawit lafuma Raamaay itti tuffatametti mootii ta'e. Raamaay iddoo waggaa 7 hoolaa eegetti waggaa 7 mootii ta'e. Daawit ikkoo waggaa 40 bulche. Raamaayitti waggaa 7 Yerusaalemitti waggaa 33. Harka ol naa fuudhi. Lafumatti salphatte kanatti abdiin kee siif haa raawwatu. Abeet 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 abeet. Abbaas an beeku ani Waaqayyo rifadhee waa godhaa'edha. Iyyaati meenaa ta'eeradha. Waan nama dhibu Daawit abdiin isaa galame akka du'uufi namni dheeboon darbanne hin jiru. Nama arraban darbanne hin jiru. Namni san lolle hin jiru. Namni san arrabsine hin jiru. Kan hundumaa keessa darbeetu guyyaa tokko dubbadhe hin ture. Lafatti diina isaa baqatu dhabeetu. Een jettanis boolla xaddee keessatti baqate. Boolla jaartiin xaddeen qotte lafa onaa keessa jiru Sheebaa keessa jirutti baqate. Inni Daawitin ari'u immoo hunduu meedaadhaan iyyuu lafa muka jala shinti beetii taa'u dhabeetu boolla xaddee Daawititti baqate keessa shinti beetii taa'e. Daawit boolla keessa jira mootiin irraa shinti beetii ta'a. Nama si biraajaa keessa ilaalitti qoramsi kee kanatti adeemee beekaa jedheen. Harka ol naa fuudhame. Inni sii kakkatame amanamaa ta'e haaf. Amma sirran deebi'a. Inni sii kakkatame amanamaa ta'e haaf. Amiin hin jettanis. Eenyuun waa ta'u eenyu as keessaa nan qorame kan jettan akka taatan hin beektan. Lafatti baqatu dhabee boolla lixe. Namichi isaa ri'uuma achi keessa shinti beetii taa'e ilaalime. Anti Waaqayyo laphee Daawwitii kenne nuuf kenna. Daawit millaachi wayii kiisii keessaa qabdi. Abdiin kutanne utuu jaarsa shinti beetii taa'uutu een jettani. Caafii surree isaarraa akkanatti millaachiin kutteetu fuulduma keetti gad deebitee ciifte. Gaafa jaarsi surree hidhatee baay'ee sokku hin fooniche jettee ol baatee gaasheetteen akkeetti ilaalee ilma koo jirtaayee ilaale. Ajjeesuu barbaadam garuu maal jedhaan ilma koo iddooma tokko turre jette. Eessannaan lafa sin turtan sanan ture misira himuu jette. Akkam jennaan mee wayyaa keessa ilaalaa caafiin isaa fayyaadamoo citaadhaan akka gaafa laalu citeera. Gurbaa harka ol naa fuudhime. Hammam qoramtu iyyuu abdiin kee dhaabbataa ta'e haafu. Abeet abeet abeet. Hammam qoramtu abdiin kee dhaabbataa ta'e haafu. Ameen. Daawit isa kana godhe amma maal jedhe dhaqaa qabaa fidaa ajjeesaa. Utuu ari'anii rafan. Utuu maal ta'anii? Utuu ari'anii rafan. Daawit ammas booddee natteetu lafanni rafutti qodaa bishaan isaa irraa hiikkattee saanjaa irraa hiikkattee sokkite. Gama geessee fooriche yoo jenna hunduu gaafa ribaa ka'u wattaadarri gaafa ribaa ka'u gaashee teennaan Waaqayyo harka kootti sillaannaan hin sinniisee kun billaa keessanii jette. Ameen. Maal harka ol naa fuudhi. Inni si qoruu bahe barana diraamaa haa ta'u. Abbaa isaan beeku Waaqoon ragaa koon harruma waa dhaga'i. Iyyaati meesuma na qoruu bahe toodhaame. Barana diraamaa ta'e galala. Hinna Daawit ituu gaardiin rafu bishaan irraa hiikkatee sokkee harka ol naa fuudhi maalu gooftaa Yesuus Kiristoos. Dibati kun siifa dhufu. Isa si miidhuu bahe irraa hiikkadhu gal. Anti Daawit ilaalime kan dubbate eenyudha? Hello kan dubbate eenyudha? Kan ture eenyudha? Kan dibe eenyudha? Kan ture eenyudha? Kan si waame eenyudha? Kan ture eenyudha? Abdiin kutati. Innama namaadha. Akka jeesaanis keessatti an ulfina koo dabarsee eenyuufuu hin kennu. Waaqayyo waan maqaan isaatti dhaabe yoomiyyuu biraan hafu. Akkuma namni faayinaansii oodiitti godhu Waaqayyo isa dubbata akka inni guyyaa guyyaatti oodiitti godhu beektu. Inni ilaalle uumama boqonnaa tokko lakkoofsa 9 isa dubbate irra deebi'ee ilaaledha. Isa dubbate irra deebi'ee oodiitti godha Waaqayyo. Isa si taasise. Isa maatoo kooradiyaa. Ani beeku dhugaa waan bal jedhaa jiru jira. Nama butamee bahutu jira. Siifan yaadadha jedha Waaqayyo. Siifan raawwadha jedha Waaqayyo. Ani beeku waa'ee keef namni baay'een afaan hin qabataa dhiisati. Raawwata Waaqayyo. Daawit turuu Waaqayyoof abdii hin kutanne. Otureyyuu numa eege. Otureyyuu eege.
inuma dhufa. Anti waan nyaatu dhabeetu guyyaa tokko kan na boosisan namichi kana. Waan nyaatu dhabeetu namicha tokko hoolaa 300 rifeensa irraa murmura. Karaa namaa isatti dhaamsa ergate. Yaa namicha sooressana na jedhe ennaan ani nama waaqaati. Nam beela'e hoolaa tokko na argi qaladheen nyaaddaa. Inni hoolaa 300 qaba. Daawit tokko iyyuu hin qabu. Akkana namichi sooressu sun maqaan isaa hundumaa naan dhufu maal gowwaadha hiikii maqaan Naabaal. Dhugaa waaqotu arginu hin tumna kana baaster. Ilaali dhibba meeqa qaban jedhe 300 tokko dide achuma warra irratti golfeetu naani ani nama mul'ataaf caakkaatti galte hin beeku. Shiftaa ijoollee eessa iddii caakkaa jirtu hin beeku ani eenyuma na hoolaa kennan. Andi sawaallekkoo yeroon kan gate abjuu kan qabu yeroon kan gate mul'ata kan qabu baraa hin minoor. Alleluyaa yesaayilii ani alaaqam shiftaa na warra ergaman dhufaniitti man Daawit yennaan namichi didennaan akka jee Daawit Waaqayyo inni na waame yoo waaqa ta'e. Ameen. Hamman namitti kanaaf zarii ishee bitu aduun hin lixin jedhe. Ayaachoo. Ameen. Hamman zarii ishee namitti kanaaf bitutti aduun hin lixin ani kanan goona yoo ta'e waaqa onan dhibne dhee aariidhaan ka'e. Waan nama dhibu akka jedha abbaa gammachiisirraa gaafa Daawit aaru aduu dukkanoofte ta'e. Malak jechuu kan obaayinaan gala. Yeroo ni wattaadara fudhatee ka'u haati manaa hodhuu dhageesse hoolaa qaltee bixxillee baattee karaatti itti dhufte. Loltoota Daawitiin karaatti dhaabdee Daawititti kuftee miillatti gumtee sii wajjin Waaqayyo jiratte. Qoramsa keessa jirtaa, dhiphina keessa jirtaa, beela'aa jirtaa jennaan sii wajjin Waaqayyo jiratte. Ati mee Daawititti nama Waaqayyo si dibeeratti jechi ishee garaana nyaata dhugaa Waaqayyo. Ati nama guddaadhaatti abbaa manaa kosa gowwaatti hartaayyeette. Nama si biraajaa keessa ilaaliiti gaddeebitee gowwaatti naariin eegi guyyaa kee dhiineeti. Tokko yeroo guyyaan si gatu yeroon si gatu ko nama baay'ee tafaan sitti dhiqata bari. Kun si arrabsa abbaa isaan beeku ergaa kana fudhadhu eegi guyyaa keeti. Laban jechuun akkuma maqaa isaateetti laaban Naabaal akkuma maqaa isaateetti gowwaadhaatti ati dibata baattee nama xinnoo taartaayyeetti ante. Yeroo sanan aariin Daawit irraa hin qabbanaa'edha. Ameen. Akka jedheen Daawit ati nama ogeetti dhale. Namtitti dilleedhe rakkina koo laaltee kan na goote guyyaan tokko hin dhufaa ijaanan ba'an ture garuu ammasii jedhee dhiiseera. Mittillee fudhatee waan fedhe nyaateetu caakkaatti deebi'edha. Yoo isheen galtuedha inni guyyaa lidatii kabaja ta'an ta'in sirba. Abbaan mul'ataa hin beelaa quufaan hin sirba. Yeroo tokko akkas ta'a bare. Ilaaltii abdiin kutatin. Amiin jetanii. Inuma danda'e Daawiti. Nyaateetu yeroo inni caakkaatti deebi'e kun hin sirbaa kun caakkaatti deebi'e guyyaa eegaa kun sirbaa guyyaa eegaa. Galtee gaafa laaltu anti machaa'eetu of hin beekoodha. Ittiin dubbadhu itti gaafa inni rafee machii moo irriba namarraa galche mitiire gaafa inni irriba keessa jiru irriba keessa galee machiin irraa baddu irribaa lammasitee maal taatee nama mul'ata qabu beelessitaa si ajjeesuu dhufaa jiraan karaatti deebisee jennaan jedha hin na'edha. Maal ta'e? Harka ol naafuu dhibee ergatti maal hin ergaa? Waaqayyo diina keetti naasuu ergu. Ameen. Amma sirra deebi'een jedha Waaqayyo diinota keetti naasuu ergu. Hin na'ee maal ta'e? Maal ta'e? Hin na'ee onneen isaa dhagaa ta'e hin du'edha. Yoo isa jekkisa ilaaletti waaqa akkasitti loltuu qabdu maal tabdisii kutee dhimmee? Jedhame waaqa akkasitti loltuu qabdu maal tabdisii kutachiisee dhimme? Maaltu rukuteem? Naasuudhumaan maqaa Yesuus Kiristoos ajajeera safara diinota keetti naasuu ergeera. Ilaa harka ol fuudhame wangeela kanaan qabeen sitti raaja safara warra si dhiphiseetti naasuu ergeera. Fakkaatiyaas safara warra si qoraa jirutu naasuu ergeera. Naasuu isaan lafa kanarraa geggeessutti ergeera. Iyyaati mee naateera maqaa Yesuus jala. Haati manaa karaa namaa Daawititti dhaamsa ergite caakkaatti. Yaa Daawit nama Waaqayyootti abee jenna Waaqayyoo kenniti waaqeffattu lolatti beeka. Ameen. Namichi eengaddaa si beelesse
hoolaa sii kennuu dide sun waa'ee keetti naanna'ee du'e. Ilaalime amma namichumti waa'ee isaa dhaga'ee na'ee du'u kun ituu Daawitiin argee akkam taattee yaadda. Na'ee du'ee abbaan manaan koo hin du'ee gaddarran jira rakkoon qabu hoolaa isaa 300 sana oofii kottu natti heerume sin fuudha. Harka ol naa fuudhee ergaan natti dhufe. Wanta isaan si dhowwatan sana eebba sana barakata sana guutummaatti harka kee keessa buuseera.